Akkam jirtu maatii koo? Ani nagaan jira. Misaan nyaachaa jira. Koottaa nyaadhadha. Garuu har'a waan tokko baay'ee na dinqee. Kanaafan isinitti himuu barbaade. Akka irraa kolfee hin beeku. Ittoo sumuni. Argitanii? Har'a bariidhaan ka'eeti. Namichi koo biddeen maaliif biddeen ajajachuu diddee maa naaf fidaan jettu, biddeena hin qabdu miti naan jedhe. Ayi, calliseetu mannaa na barbaachisee nan jedhaa jennaan. Amma si barbaachisee moo si hin barbaachisne jedhe. Na barbaachisee jedhe. Maaliif hin ture jedhe. Natti dalanii maal nyaata maal akka feetu nan deema mana nyaataa bashaa dhaqeen sii fida, natti himi naan jedhe. Achumaan na achi geesseen jedheen, ishi jedhe. Niitiin immoo hojii deemtee turte waan ta'eef ishitti bilbilee ishiin achi naa fiddee dhufte jechuudha. Jechuun mana nyaataa dhaabbattee naa bilbilte, maal akkan nyaadhu abashaatti himadhe, maal akkan barbaadu. Kazaa himadhee maaliin ajajadhe? Kitifoon ajajadhe. Kitifoo baay'een jaaladha. Biyyattis utoo nyaachuu barbaadu deddeebisee dhiisee akka tasaa milkoomne nan dhufe. Achi aybii itti naa baay'isiin jedheeni. Aybii baay'een jaalla. Tole naan jette. Amma niitiin gaafa naa fiddee dhuftu daddafeen aybii fuudhee ilaale. Naan aybii fuudhee ilaale nan iyye, rabbiifuu nan iyye. Naan nyaadha moo nan qammasa moo nan fuffadha kan? Cubbuun madaamii kiyyaa nan qabin. Cubbuun birri isaanii nan qabin hin jedhe. Kitifoo immoo kan hin jiidhaa naa godhaa jedhe, ilaalaa waan fakkaatu gurraacha waan ta'e. Na baay'een kolfe, dhugaa rabbii dubbachuudha. Baay'een kolfe, biddeenicha qofatti hin gammadee jechuudha. Koottaa nyaannan isiniin jedha. Dachee Oromiyaa badhaatuu bal'oo sana jirtu keessatti dhalannee guddannee asitti ittoo sumunii sumuniidhaan amma nan binnu biyya keenyatti duratti ammallee yoo bituu baanne jechuudha. Hin binne jedheetanii yaada. Hedduu na ajaa'ibe, ittoo sumuniin jedhee maqaa baaseef. Hin nyaadhu kana, maal isaan nyaadha reettuun bashitaana keessatti qorra of keessaa kaasa. Baay'isawwee tsoominni gannoo galeera. Namni baay'een hin soomtu naan jechuu dandeessu. Yoo an ortodoksiidha, garuu ani hin soomu. Maaliif? Taaxiboo ciqaa isa jedha sanan barbaadu waan ta'eef, mana arabaatti soomuun hin jira jedhee yaadu sitti namanus qulqullina nan sooma jedhee waan hin yaadneef jechuudha. Na taaxiboo ciqaa isa jedhan hin barbaadu. Kanaaf ijoolleen ortodoksii maaf hin soomtu naan jechuu dandeessu. Biyya koo galeen of qulqulleessa jechuudha. Nan nagaatti yaa biyya ormaa jedhee gale. Inni akkasii ittoon sumunii har'a akkas na goote, cubbuun madaamii kiyyaa nan qabinii isiniin jedha. Baay'ee na dinqe, garuu baay'ee na kofalchiiseera. Kottaa nyaadhaa. Warri immoo raammoo nyaattu biyya arabaatti nuun jettanis biddeenni suma jira. Raammoo hin nyaannu. Wantoonni garaagaraa ni jiru jechuudha. Akkasii yaalmaan koo har'a ittoon sumunii akkana godhe. Mixmixaan illee jira. Mixmixatu irra caala ittocharra jechuudha. Mixmixarra baay'isa, maaliif akkan gubadhu. Kitifichuu mixmixa duwwaadha. Dhadhaa hin qabu. Nan fuunfadha kunoo. Uumamaan jechuudha, zayitii malee maan qabu. Dhugaa maa waa tokko dhadhaallee hin qabu. Qimamillee hin qabu. Tis akkatti na jibbisiisan. Toorraafuu koo ajajadhe, isaan baay'ee yaade.